Allahu Akbar. Kunoo Saaliyaan akkan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. ها هو الذي أمرنا رسول الله، وهو الذي الأخلاق لو تركناها وسبناها وخرجناها من هذه البيت ما نرى هذه النعمة. هذا نعمة من الله سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. Ati jaalala ummata barsiifte. Qabsoo barsiifte. Nuu qabsoo sirraa baranne. Hanga waa'ee qabsoo keessatti yeroo dheeraa waan ati hojjetaa turtellee quba qaba. Ana ammoo jaalala Rabbii sii kadha. Jaalala Rasuulaa sii kadha. Jaalala nama Rabbiin jaalatuu sii kadha. Jaalala nama Rabbii jaalatuu sii kadha. Allah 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 Allah. Eetu dhufi jaran. Muniira dhufe. Abbus aareera gaaf tokko Sheekh Riyaad, assalaamu alaikum. Naaf kuullee nuun lolaniiti jaarsummaa seenuu jettee nu cadhiftee mi Rabbii jedhii. Kuullee si keeyrii ta'ee fi kuulleen hayyee kuulleen kan maa bar toobattee jirti. Mucattii miskiin akkanumaan itti yaa'anii arrabsan abboo garaa homaan qabdu barri miicoo shaayinna akkasiin jetti amaarri namni dubbatu kun garaan isaa fayyaa bar an namni an sodaadhu intala baadiyaa sodaadha ta cadhiftu tan gaafa nama kaati an hin beeku Rabbi nu haa baasu. Lakki akkasuma sanidha. Antonidha nama tokko. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا ربي يا دام مراد يا ربي أتنو غي ربي يا دام مراد سينو اللهم أحسن عاقبتها في الأمور كلها وأجرها من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. Galatooma ulfaadha akkas isin bartu akkas keessummaa naa tolchaafi Rabbi yaadaa muraada isii Rabbi naa haa ga'u. Taaliyaa waan ati yaaddu si haa ga'u. Ilmaan tantee taati Quraana barsiifatte diinii barsiifatte san Rabbiin hamma xumuraatitti doktorran alamaa Rabbi si haa godhu. Sillee waan ati yaaddu Rabbi si haa godhu. Wama tarkaanfadhe keessa Rabbi barakaa si haa kaa'u. Amiin. Bismillahirrahmanirrahiim. Uf dhiiftee hawaasa keetii yaaddaa qarallee ammallee nama hawaasa kana baatee deemuun Rabbi si haa godhu. Muraada kee Rabbi si haa ga'u. Olumaan Rabbi si haa deemu. Udumata akkanumatti sirbitu siin jedhan atummaan tun Qur'aana qaraatee katbite irratti si'ii Qur'aanaan illee namaa olii taatu Rabbi nu haa argisiisu. Amiin jedhaa biyyaa jedha. Amiin jedha. Falfaltoota isin hin nyaatin jahannam isin hin nyaatin amiin jedhaa. Amiin. Bismillahirrahmanirrahiim. Rabbi haa ga'u. Abboon kan baadiyaa hin gaafin amiin jedhi intala baadiyaa siillee sii kadhannaati. Isii keessumaa si walumaan asirra oolaarra amiin jedhi. Taanaa baranaaf haadha tiyya. Anis Waan isiin harkatteetti isii gammachiisu hundi na gammachiisa. Akkas masha Allah. Bismillahirrahmanirrahiim. Rabbi yaadaa muraada keessa Rabbi haa ga'u. Hajaa tee Rabbi sii haa fidu. Rabbi sii haa ga'u. Rabbi gala gala yaa Rabbi situ waliin nu qabe sa'aatii tana keessatti. Situ kalimaa kee nu keessa kaa'e. Kalimaa kee kanaan hawaasa gaggaarii kanaan wal barre Rabbii kiyya. Yaa Rabbi hammeen irra wal barree jiru. Muraada isii Rabbi nuu haa ga'u. Muraada Saalihaa Rabbi nuu haa ga'u. Saalihaati maqaan kan keellee Saalihaa Saalihaatiin Rabbi si haa godhu. Qaanitaatiin Rabbi si haa godhu. Taa'ibaatiin Rabbi si haa godhu. Bismillaahi izzatihi wa jalaali. Ati yaa Rabbi yoo jette ammoo labbeeyki Rabbi siin haa jedhu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Namicha tokko gaaf tokko yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi jedhe boo'ee imimmaan buuse. قال الله سبحانه وتعالى أربع مرة قال يا ربي، قال العبد أربع مرات وهو يبكي قال يا رب يا رب يا رب، لبيك يا عبدي لبيك يا عبدي لبيك يا عبدي لبيك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سمعت صوتا من السماء. الله أكبر. سجلي تكر سميت من رأيك يا رسول ربي فأكمل جنان رب العالمين لبيك يا عبدي لبيك يا عبدي لبيك جنون قبل سنين سالي أيوة يا ربي جت ربي لبيك سين هجر. بسم الله الرحمن الرحيم. أنت أركان ربي هذا أكمل sheeka keenya kabajamaa fi jaalatamaa kanama maraa ufi qabee saba keenyaaf yaadda'u Ustaaz Hamzaa waan isaa yaadan Rabbi naa haa guutu. Muraada keessan Rabbi haa Adaa keessan mara Rabbi isinii haa qabu. Imaan Rabbi isin haa qabu. Mucayyoo mana bantee waliin nu qabde intala baadiyaa waan ati yaadde Rabbi sii haa guutu. Abbaan Rabbi nu haa argisiisu. Abbaan gaarii, bultii gaarii, jiruu gaarii, gammachuu kan ta'e. Deematti Rabbiin nutti haa argisiisu. Yaa Rabbi lakal hamdu akka jedhu. An si galatoonfadhe haqa hadhaa eessa turte ka jettu wayii beekta abbaa warraa barnamaa qajeellaan mucayyoo takkatu abbaa warraa huutee qabde Arabatti. Maali jennaan yeroo an nama akka keetii kana barbaadu waggaa 27 muluu siqaayii argaa ture eessa turte jetteen akkana huutee qabdeeti. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Ka akkasi ufi qabdu Rabbi sii haa kennu. Muraada kee Rabbi sii haa guutu. Hajaa kee Rabbi sii haa fidu. Muniiraa tiyya haadha nama maraa ijoollee maraa wali qabdee gorsitu. Tajadhaa ijoollee jettuun Rabbi sii haa milkeessu Muni. Muniiraa Rabbi sii haa milkeessu. Muraada kee Rabbi sii haa kennu. Hajaa tanallee tanallee ta Rabbi naa haa guutu jedhaattu badhaa tiyya Rabbi sii haa guutu. Abboo Rabbi sii haa guutu. Rabbi sii haa guutu. Rabbi sii haa guutu. Muraada kee Rabbi sii haa guutu. Hajaa kee Rabbi sii haa guutu. Walii Rabbi sii haa qabu. Muraada kee Rabbi sii haa guutu. Imaanaan Rabbi sii haa yaadatu. Muniiraa imaanaan Rabbi sii haa yaadatu. Hajaa kee mana Rabbi walii sii haa qabu. Bismillah mana hambaa keessan Rabbi sin rakkisin biyya hambaatiin Rabbi sin rakkisin. Nama guutuun biyyaa ba'ee guutuun galu Rabbi si haa godhu. Guutuun baatee guutuun galu Rabbi siin haa jedhu. Fayyaan baatee dhibamtuun galu Rabbi siin haa jedhu. Hajaa kee mara Rabbi walii sii haa qabu. Akkasumaan nama akkaan jaalan Hamzaa Haajii. Ka yoo karaa bahe mataa akkana qaqqabatu malee ol jedhee namaa waa hin jenne. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Muraada kee Rabbi sii haa ga'u. Tiktookii irratti sirbaan beekamaa, taphachuun beekamaa, zanaa jechuun beekamaa, suufaan beekamaa. Lafatti ammoo qaallichi bar salaatul jama'aan beekamaa jaran. Masha Allah. Maaltu si gale jennaaniin tiktookii irra warra tiktookii fakkaadhe lafatti warra Rabbii fakkaadhe jee maal balleesse? Sigaara dhugaa qaallichi maaf akkana dhugda jennaan haraama taatu gubaa jira halaala taatu dhugaa jira sheeka jee. Umriin ijoollummaadhaa kun akka hedduu nama godha. Isin hin komannu abadan. Abadan isin hin komannu. Bismillaahi Hamzaa kiyya waan ati yaadde Rabbi sii haa guutu. Amma gizee deemte bismillaahi rahmaani rahiim. Baqattummaa tana Rabbi dafee sirraa haa jijjiiru. Rabbi hatattamaan sirraa haa jijjiiru. Muraadi kee Rabbi sii haa ga'u. Ta si jaalattu ta ati jaalattu waliin si ga'ee bismillaahi gammachuu tantee dhiheenna Rabbi sillee nu haa argisisu. Waan ati yaadde Rabbi sii haa guutu. Obboleessa kiyya Abdul Wahaab. Abdul Wahaab. Wahaabiyyicha muraada kee Rabbi sii haa ga'u. Amiin amiin amiin. Mirkaanee jira abbaa kiyya atamaan ta'an argitu akkuma itti taa'u jechuudha. Namni gabaa taa'ee nu keessaa lafa ga'ee isaa fi haadha firaati. Bismillaahi rahmaani rahiim. Yaa Rabbi muraada Abdul Wahaabiin haa guutu. Muraada kee Rabbi sii haa ga'u. Hajaa kee mara kun fayyakuun Rabbi sii haa ga'u. بين الكلام والنور ربي sii haa fixu. وخالق الناس بخلق حسن وخالق الناس gaafa kana islaama qofa hin jenne bilaan. Akkana wallaahi. Bakki itti sheekotiin itti dogongortee bakka kana. وخالق الناس بخلق حسن لأنه هو نفسه دعوة. Da'wa. Naam wallaahi. Da'waadha. Matammaan isaa da'waadha. Namoonni kana sirraa laalan. Kanaaf Rabbiin waan ati yaadde Rabbi sii haa guutu. Odoo ati gaafas waan badaa taate yookaan fuula badaa nun mul'iste hin seenullee hin gorullee. Ijoollee teenna ta Oromoo tana ta jallattellee ta qajeeltellee silaa ufitti qabuu fedha akka kiyyatti. Ta qajeelte haa jabaattuuf, ta rakkoo qabdu haa sirrooftuuf. Li'annahu foon kiyya waan taateef. Ka Rabbal Aalamiinni samaawaata namuma itti kafare kanaan waan jedhu beektu walaa yardaa li'ibaadihi al-kufra jedhe. Kanaanillee hin dhaabne maa yuf'alu Allahu bi'adhaabikum in shakartum wa aamantum fa inna Allaha shaakirun aliim jedhe abboo. Ilmuma namaa kana gubuu irraa maal godhadha jedhe Rabbiin bara. Maaluma naa godha isin gubee jedhe. Yoo na galatoonfattanii natti amantan an nama na galatoonfateef nama natti amane isa galatoonfadhaa jedha Rabbiin. Waan Rabbi jidduu keenna kaaye tana waan Rabbi jidduu keenna kaaye tana daganneet. Wannaadhaan walitti deemna. Saaliyaan akhlaaqa namoota waliin jiraachuu keessatti nama ragaa baanuu fi haga Rabbi nu laaffisee guyyaa gabaabduu argee bilbilaallee walii bilbilaallee turre, walitti hin deebine. Ammoo tasa ta'ee ani ta guyyaa san gara biyyaa gadi ce'e torbee tokko booda yooma san na qabanii na hidhanii manuma hidhaatii ka'ee biyyaa bayan. Yoo san haala qilleensi jiru atillee beektaa. Hin bahee ta bahee jedhee. Telefoonni homaa hunda nama keessatti hafee lakkoofsi namaa martuu achi na jalaa babbade. Akkasitti biyyaa bahee. Yoo Rabbi jedhee Rabbi nu jiraachisee wal argina insha Allahu. Baga Rabbi si kaa'ee, jabaadhu, Rabbi si waliin haa jiraatu. Amma umriin illee achi sissixxe, hoottu gara akiraa. Amma wanni as dhaamadhu tanuma. Akiraa guddoo ji'a soomaa waan ati hojjettu hin beeka. Ji'a soomaa sadaqaa akka jaalattuuf akka nama lulluuqachiistullee si beeka, naa himteetta. Wannummaan Rabbi si tisseefuu saniifi. Yoo birrii kiisii argatte bara boo haga birrii san kennitee fixxutti manatti hin galtu, beektu isii irraa mala isii kana. Kun amala Rabbi sii kenne, Rabbiin galmaan isii haa ga'u. Rabbi yaadaa muraada kee Rabbi sii haa guutu. Saaliyaa, Rabbi muraada kee Rabbi sii haa guutu. Amiin. Ati waan Amiin. jaalalaa sirbite, an ammoo jaalala Rabbi sii kadha, amiin naa jedhe. Bismillahi Amiin. Rahmaani Rahiim. Rabbi si haa jaalatu. Rabbi si haa jaalatu. Rabbi si haa jaalatu. Rabbi si haa jaalatu. Mee malaayikonni akka wannan jenne waawii akkana ofirra buufadhu sa'aatii amiin jedhaattu.